Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii bakkuma jirtanitti nageenya Rabbii isin bira haa jiraatu. Egaa akkuma beekamu har'a immoo viidiyoo adda ta'een hojii adda ta'e isinii qabadhee dhufeetan jira. Akka jaalalaaf kabajaan na hordoftan abdii guddaan isin biraa qaba. Egaa viidiyoon har'a qabadhee dhufee akkuma argitan habaaboodha. Akkamitti harka keenyaan kirriif kiroosheedhaan habaaboodha achuu akka dandeenyu isinitti agarsiisaa jalqabaa hanga xumuraatti na waliin turtii gaarii. Egaa akkuma beekamu jalqabni keenya har'as sansalataan jalqabnaa. Sansalata keenya 80 dhaanna. Sansalata akkuma duraan isinitti hime akkas gooneedhuma dhaanna. Akkasitti 80 dhaanna. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 akkasitti 80 dhaannaa jechaadha. Sansalata akkasii 80 lakkoofne dhaannaa jechaadha. Xumureen isinitti deebi'a. Egaa kun akkasitti 80 dhaadheen qaba. Kun akkasitti 80 kanarratti akka kun wal agarsiifna jechaadha. Deebisnee amma 80 kanarra tokko tokko dhaanna jechaadha. Saddeettama kanarra tokko tokko dhaanna jechaadha boolla sii keessa. Tokko tokko dhaanna jechaadha. Isinitti mul'ata dheeyyaadha. Guutuu kanarra tokko tokko dhaanna jechaadha. Akkas kooni 80 dhaanna jechaadha. Asiin gaanna 80 dhaanne kanarra akkasitti finne ammasitti geessifannaa jechaadha bifuma kanaan. Egaa akkuma beekamutti kun 80 irra deeffanne amma akkasuma ta'eera. Marsaan lammaffaa akkasuma ta'eera. Marsaan sadaffaa sansalata 5 dhaanna. 1 2 3 4 5 dhaanne naanneffannee boolla 3 keessa darbifannee 1 2 3 tokko fudhannaa jechaadha. Tokko gabaabdusi. Akkasitti tokko dhaannaa jechaadha. Ammallee sansalata 5 1 2 3 4 5 ammas 1 2 3 lama dabarfannee sadaffaa irratti gabaabdusi dhaannaa jechaadha. Ammallee 1 2 3 4 5 ammas sadaffaa irratti wal qabsiifannaa jechaadha.
tokko lama sadii afur shan amma sadaffaa irratti tokko lama sadii afur shan amma sadaffaa irratti tokko lama sadaffaa irratti guduunfanna tokko lama sadii afur shan amma sadaffaa irratti boolla lama dabarfannee sadaffaa rukutannaa jechaadha. tokko lama sadii afur shan lama dabarfannee sadaffaa irratti tokko lama sadii afur shan lama dabarfannee sadaffaa irratti sadiif gara dheeyyaadha. bifa kanaan asiin geessanitti deebi'a. amma bifa kanaan dhaanneerra marsaan sadaffaa bifa kanaan dhaameera jechaadha. akkasitti dhaanneerra sana booda ammas akkasitti kirooshii tokko sansalata tokko dhaanne sansalata tokko dhaanne kana keessa jaha dhaanaa jechaadha. tokko tokko yeroo jaha tokko lama sadii afur shan jaha jaha bakka waan qabnuuf tokko dabalanna torbatu ta'a jechaadha. akkasitti torba ta'a. achi isii kana utuu mataarraan xalafiin finnee akkasitti ol qabsiifnaa jechaadha. kun saddeetaffaa irratti ol qabsiifnaa jechaadha. gabaabduu siisan sadaa tokko akkasitti fixnee lammaffaa irratti tokko lama sadii afur shan jaha torba shanis jaas godhachuu hin dandeessu. gosan salannoo bal'aa ta'ennaan torba godhadhee jechaadha. torba erga dhaanee utuu akkas hin xalafiin finnee gabaabduu siyaasitti akkasitti guduunfanna. tokko ajjeesnee asitti guduunfannaa jechaadha. kan itti aanu tokko lama sadii afur shan jaha torba akkasitti nuu ta'a. achi ammas tumni xalafiin asuma saddeetaffaa tokko gashinee gabaabsinee guduunfannaa jechaadha. ammas tokko lama sadii afur shan jaha torba akkasitti ammas tumuu xalafiin guduunfanna.
akkasuma ta'a jechaadha. Asiin geessanitti deebi'a. Egaa yeroo dhaabnee baafnu akkas ta'a. Akkasitti nuu ba'a jechaadha. Amma kana xumurree jira, karaa abaabootti deebisna jechaadha. Asii waan hin xumureef nan kutaa. Waan itti hodhuuf kirrii akkasitti hambisee kutaa jechaadha. Kana booda akkasitti harkifannaa kun hin guduunfama jechaadha. Amma kennuwaata abaabootti deeffannu abaaboo godhachuuf akkasumarraa itti naanneessina. Akkasitti abaaboo nuuf ta'e jechaadha. Suuraa abaaboo nuuf ta'e jechaadha akkasitti. Jala kanaan akkasitti hodhannaa jechaadha, marfeedhaan akka inni nu jalaan hiikkannetti. Akkasitti hodhannaa xumureen sanitti deebi'a. Hodhannaa yookaan akkas ta'a. Baay'ee tokko bareeda. Amma kan akkatti dhaanu sanitti agarsiisaa jechaadha baala isaa. Kunis akkuma beekamu sansalataan jalqabama. Baala isaa dha'uudhaaf sansalata 15 dhaanna. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 akkasitti 15 dhaannee jechaadha. Amma deebisnaa asirratti suuraa baalaa dhaachuuf ofirra deebisnaa. Tokko dhaabna achi boolla isii keessa dhaabna. Ammas jalqaba kanarratti lama gaggabaabsinee dhaanaa jechaadha. Akka suuraa baalaa nuuf ta'uuf.
kun akkas nu ta'a. Deebisnee irra keessa kanan bifuma baalaa akka nuu fiduuf akkas walakkaadhaan baasnee fakkeenyaadhaan ni baasnu akkas nu ta'a. Baalli isaa amma marfeedhaan walitti hodhannaa jechaadha. Bifuma kanaan akkasitti walitti hodhannaa. Akkas akkanuma ta'utti xumuree isinitti deebi'a. Viidiyoon keenya har'aa kana fakkaata. Yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuun na jajjabeessaa. Maatiin na ta'a. Bakka isiniin galles koomentiidhaan na gaafadhaa. Isiniin deebisuudhaaf an qophoofsuudhaan isiniin jala galatoomaa.